Maaliif if dura durse jennaan humaan qabu. Wajawwazu taqdiima iz laa darara wal aslu fil akhbaari an yu'akhkhara. Wajawwazu taqdiima khabara dursuu baqaasisan iz laa darara bakka dararaan hin jirretti. Wal aslu asliin silaa fil akhbaari khabara keeysatti an yu'akhkhara booda aanfamuudha jedhe. Minannaasiin silaa booda aanfamuu qaba. Hoggaa dararaan hin jirre humaan qabuu dura dursuun akkas ja'aniin. Asaabahu khayrun. Fa'in asaabahu gartee amantii keeysatti gartee yooniifi keeysa tuqu taate khayrun gaarii yooniifi gartee keeysa tuqu taate. Ixma'anna bihi. Ixma'anna gartee zik ja'a ni maxxana gartee amantii kanatti gartee ni maxxana. Wa'in asaabatuu. Wa'in asaabatuu yooniifi gartee isa tuyxe. Fitnatun. Balaan takka yooniifi gartee isa tuyxe. Inqalaba alaa wajhihi. Inqalaba garagala gartee alaa wajhihi kufrii isaa irratti gartee ichi garagalaa jee duuba. Khasira addunyaa wal aakhirata. Khasira addunyaa gartee ni khasaara duuba addunyaa fi aakhiraa gartee ni khasaara. Dhaalika huwa al-khusraanul Dhaalika kuni gartee huwa isuma qofaatu al-khusraanul mubiinu gartee khasaaraa gurguddoodha. Yad'uu. Warri bitaa kun gartee ni gabbara. Min duunillaahi. Min duunillaahi Rabbii gaditti gartee ni gabbaran. Maa laa yadurruhu. Waan yoo gabbaruu baate isa hin miine. Wamaa laa yanfa'uhu. Waan yoo gabbarees gartee isa hin fayyanne. Dhaalika huwa ad-dalaalul Dhaalika dubbatamaan kun ba'iid. gartee huwa ad-dalaalul ba'iidu gartee isuma qofaatu gartee jallina gartee haqarraa fagooti isuma qofaatu jallina haqarraa fagooti. Yad'uu laman. Laman darruhu. Warri bitaa kun gartee ni gabbara laman darruhu gartee waan dararraan isaa. Aqrabu. Aqrabu dhiyoo taate. Min naf'ihi. Bu'aa isaa irraa. Labiisa al-mawlaa. Tumsaa ta'uudhaaf gartee waa hammaatee. Walabiisa al-ashiir. Ammaas shariika ta'uudhaaf gartee wanni isaan gabbaran kun waa hammaattee. Inna Allaha yudkhilu alladhiina Inna Allaha gartee Rabbuma qofaatu yudkhilu naqa allaziina aamanuu warra mirgaa. Wa'amilu saalihaati ka gaarii dalagan. Biyya qananii gartee naqa tajrii kan yaatu min tahtihaa al-anhaaru jalleen mukkeen isiitii layni afur gartee ka yaa'u san keessa Rabbuma qofaatu naqa. Inna Allaha Rabbiin gartee yaf'alu isuma qofaatu dalaga maa yuriidu waan fedhe fedhii isaa isuma qofaat dalaga. Man kaana yadhunnu. Man kaana yadhunnu namtichaan yaade. An lan yansurahu Allahu. Rabbiin nabi Muhammadii hin tumsu namtichaan yaade. Fi ddunyaa. Fi ddunyaa wal aakhirati addunyaa aakhirattu. Falyamdud bisababin. Haa diriirfatu gartee haada tokko haa diriirfatu. Ila samaa'i. Ila samaa'i gara sammiidha. Thumma liyaqxa'. Ichi booda gartee haa if fannisu. Falyanzur. Ichi booda gartee haa laalu. Hal yudhibanna Deemsise moo gartee keeyduu gartee if hudhuunsaadhaa kun gartee if fannisuunsaa kun gartee maa yaghiidu waan jibbu kana gartee deemsise moo yaa laalu. Kadhaalika anzalnaahu. Wakadhaalika akkuma kanatti gartee wakadhaalika akkuma kanatti gartee anzalnaahu qur'aana kana buusne. Aayaatin bayyinaatin. Aayata ma'naan siidhaa zaahiraa haala taateen. Wa'anna Allaaha yahdii man Wa'anna Allaaha yuriid. gartee Rabbiin ammaas yahdii ni qajeelcha jechuudhaas ni buusne man yuriidu nama fadhe gartee Rabbiin ni qajeelcha jechuudhaas ni buusne. Inna alladhiina aamanuu. Inna allaziina aamanuu warra mirgaa. Walladhiina haaduu. Wallaziina haaduu warra faranjaawe. Wassaabi'iina. Ammaas warra gartee urjii gabbaru. Wannasaaraa. Wannasaaraa gartee ammaas warra nasaaraadha. Walmajuusa. Warra gartee ibidda gabbaru. Walladhiina ashrakuu. Ammaas mushrika gartee arabaatis. Inna Allaha yafsilu Inna beynahum. Allaha Rabbiin gartee yafsilu gartee firdii godhuu ta'a beynahum jidduu isaan kanaa. Yawma alqiyaamati. Guyyaa qiyaamaa keessatti. Inna Allaha alaa Inna kulli Allaha shay'in Rabbiin alaa kulli shahiid. shay'in shahiidun waa hunda irrattuu mul'ataadha. Alam tara anna Allaha. Alam tara yaa Muhammadoo ati hin beeyne anna Allaha Rabbiin. Yasjudu lahu. Isaaf gartee ni sujuudaa jechuun beeyne. Man fis samaawaati wa man fil Wanni ardi. torban samii dachii galu. Wash-shamsu wal qamaru. Ammaas aduu fi jiininiis. Wan nujuumu wal Urjiileenis jibaalu wal jibaalu gartee gaarranis wash-shajaru gartee mukkeeniis isaani sujuudaan beeyne. Wad-dawaabbu. Waddawaabbu gartee ammaas makhluuqni dachiirra yaa'us. Wa kasiirun minan naasi. Wa kasiirun minan naasi hedduun namarraa ta'es. Wa kasiirun haqqa aleyhil azaabu. Wa kasiirun ammoo gartee hedduu namarraa ta'e haqqa aleyhil azaabu kasiira san irratti gartee kalimaan azaabaa gartee raggaatee jirti. Wa man yuhinillaahu. Wa man yuhinillaahu gartee nama Rabbiin isa xinneessuu fedhe. Famaa lahu. Famaa lahu isaaf hin taane. Min. مكرم. من مكرم قرد قدس الله قرد إذا بنتان غيث قدس جرو. إن الله يفعل ما يشاء. إن الله ربي يفعل اسم قفات دلق ما يشاء وأن فديسا اسم قفات دلق. هذان خصمان اختصموا. إسلاما في كافر قرد خصمان بالا غارا لما يختصموا ورد والمقدن قرد في ربهم توحيد ربي ثاني غيثة والمرمن. فالذين كفروا وقرد والربتا قطعت لهم ثاني قرد طلبم دجرتي ثياب من نار فني قرد بالدرا طلبمو يصب من فوق يصب قرد أمال نبوبة مقرد قبا متى ثاني ديرد عالمي مقرد دم في بشاني يسار به إنسان قرد نبيفما ما في بطونهم وني قرد قرا ثاني غيز جرو والجلود أما أصبر ثاني قوقال ثاني ولهم مقامع أما ثاني قرد برشاني دوجرا من حديد سبيل الرافن ده كلما أرادوا شوفوا موان فدليتو وري جداهنا يخرجوا به ورد شوفوا موان فدليتو منها من غم قرتي يا درا أعيدوا فيها بدغنا خيزن ندفمن وذوقوا عذاب الحريق قالوا لهم إساني نجام دندماتو إساني جام قرتي عذاب قرتي أكان نمقبات يغنى دندماتو إساني جام إن الله يدخل ربي يدخل اسم قفاتو نقال الذين آمنوا والربرقا وعملوا الصالحات فقاري دلقته جنات تجري يقنني لا تياتو من تحتها الأنهار مكين سيدي لين أفر يحلون فيها إساني جغيزة قرتين شلممن من أساور قميل راغرتين شلممن من ذهب سكير راغنتاته ولؤلؤا أما أصفاء راغرتين ولباسهم فني إساني في عارير جغيزة قرتين حريرا. ومن الناس جتون كني خبر مقدم من يعبد جتوخنات مبتدا مؤخر مني برا ميم لما خيسني تما من الناس خنا برا خيدر خيسني اتعانستني ميم ومن يعبد الله جتودا نمني ربي توكومسو كائن من الناس جتودا المنا مراتها أصلين سلا أكسي مالفين سلا في الأخبار خبر غيزت أي أخرى بودا أنفمو لجي من الناس سلا بودا أنفمو قبا وقا درران جره همان قبو در درسون كسجانين. ومن الناس جتون مني تبعيدا قرين مراتها نما ربي توكيتهم سجرا. ومن القاعدة المعلومة ما جن أن لفظ العبادة إذا وردت في الكتاب تكون بمعنى التوحيد أكان معنى توحيدات جت أكم جنة معنى نما ربي توكيتهم سجرا جت لتا قرين مرة نما ربي توكيتهم سجرا على حرف في انترت جت لتا تقن أبي تقن أبو مرت كناس نجان. فإن أصابه أمنتي خيزتي يو إسا كنمي خير غارين تكا أمنتي خيزتي يو إسا كنمي خير لجتون خير الدنيا جزيجان ما زاد نفعه على ضره أكنا جانين الديسي خير الدنيا جزيني بجان ما زاد نفعه تختبا بري سلا ما زاد نفعه خير الدنيا أيدي خير الدنيا جزيني بجان ما زاد نفعه على ضره ونبو آنسا إرقداته جتو ميتا إسار خير الدنيا جزيني بجان كان شر الدنيا نو ما زاد ضره على نفعه فال مخناتي جتو عكس مخناتي خير الدنيا أكن شر الدنيا سكن خير المهدين شر المهدين إنو ما الدنيا رنجرتو جان شر المهدين الدنيا رنجرتو خير المهدين جنة خيسي جرتي شر المهدين إبد خيسي جرتي أكن جان خير الدنيا كذي جان ما زاد نفعه على ضربه ميتا إسادة وانو مبوان إسادة بلميني خير الدنيا جانين جتولا أكسي فإن أصابه أمنتي خيسي يو إسادوك إساقنم خير خيرين الدنيا لا أي خير الدنيا جتوما خير منكم تنوين عوضا يعني. Khayriin addunyaadhaa tanwiina dhabamsiisneeti khayru duniyaa khayriin addunyaa takka yoo isa tuyxee ixma'anna bihi diin kana keessa maxxana la diinitti maxxana diinitti ni maxxana yoo khayriin addunyaa isa tuyxe. Wa in asaabatuhu fitnatun ay fitnatu duniyaa tanwiina ciwadaa jedhaniin fitnatu duniyaa tanwiina tokko dhabamsiisnee addunyaa mul'isne jechuudha. Fitnatu duniyaa yoo isa tuyxe inqalaba gara alaa wajhihi kufrii isaa irratti khasira duniyaa wal aakhira ichi booda addunyaa aakhiraa khasaare. Dhalika almazkuuru dubbatamaan kun addunyaa aakhiraatti khasaaruun kun huwa isuma qofaatu damiira fasliiti. Huwaan kun damiira fasliiti. Damiirri faslii hasri faradanuma jedhaniin huwaan ma'anaa sadi qabaa: ma'anaa gartee ta'kiidaa, ma'anaa ibtidaa'a, ma'anaa fasliidha. Sadeenuma kana qaba jedhaniin. Huwaan maqaamarraa beekamaa amma damiira fasliiti jechuudha. Zaalika jechuun dubbatamaan kun dubbatamaan maali? Khasira duniyaa wal aakhiraa kana dubbatamaan kun huwa isuma qofaatu alkhusraanul mubiin khasaaraa gurguddoo isuma qofaatu khasaaraa gurguddoo akkana yaaneen. Maal jettan? Ma'anaa sadi qaba jedhe. Huwaan bakkuma dhufe hundatti ma'anaa ibtidaa'aa mubtadaa ta'ee dhufa, ma'anaa tawkiidaa, ma'anaa ta'kiidaa jechuudha. Sadeessaan damiira fasliitiif dhufa. Damiirri fasliidhaa quraana keessatti bakka 80 fi wahii jira jedhe. 30 quraanaa kana keessa bakka 80 fi wahii jira akkas jaaneen. Damiira fasliidhaati. Damiirri faslii dhufnaan hasrii jira beeynaa. Zaalika almazkuuru dubbatamaan kun maali? Khasira duniyaa wal aakhiraa kana addunyaa aakhiraa honga'uun kun huwa isuma qofaatu khasaaraa gurguddoo jechuudha. Yad'u warri bitaa kun ni gabbara min duunillaahi rabbi asitti maa gabbara la waani laa yadurruhu yoo gabbaruu dhabe isan miine, wamaa laa yanfa'uhu waani yoo gabbarees isan fayyanne san gabbara. Waani yoo gabbaruu dhabees isan miine, yoo gabbarees isan fayyanne gabbara. Amma kuni manxuuqa. Mafhuumni isaa akkami jennaan, mafhuumni isaa mafhuuma mukaalafaati. Mafhuumni mukaalafaa silaa hujjaa ta'a. Arroo hujjaan ta'u numa jaaniin. Akkamitti hujjaan taane jennaan, yoo hoggaanii fi gabbaruu dhaban nama miidhe, gabbaran nama fayyade, gabbaruun ni taha jechuun jalaan bahu jedhe. Maaliif jennaan, waaqi'a himuu jira. Yeroodha waaqi'a himu mafhuumni mukaalafaa hujjaan tahuu. Waaqi'ni kamireen gabbaruu baattus si miidhuu dhabu, gabbartus si fayyaduu dhabu waaqi'a miireen. Waaqi'a himuun mafhuumni mukaalafaadhaa hoggaa waan takka waaqi'a himuudhaaf ta'e laa mafhuuma lahu mafhuumni isaadhaa hujjaan tahuu. Silaa mafhuumni mukaalafaa hujjaadha ta'a. Arraan tana hujjaan tahuu akkas jaaneen. Wannin juuhun galuu jiraame akkas. Yad'uu warri bitaa kun ni gabbara rabbi asitti maal? Waan yoo gabbaruu dhaban isaan hin miine, waan yoo gabbaran isaan hin fayyanne. Manxuuqa lachuutu. Mafhuumni isaa akkami? Mafhuumni isaa yoo gabbaruu dhiisanii nama miidhe, yoo gabbaranii nama fayyade, haa gabbaramuun jalaan bahu jechuudha. Akkana jechuudha. Mafhuuma mukaalafaa, mafhuumni mukaalafaa akkana. Bakka saddeet immoo akkanatti hujjaan ta'u jedhanii waaqee agartee himuudhaa fi takka kunoo gizee waaqee himu deebisaa gaafiidhaatiif gizee ta'e ammaas deebisaa gaafiidhaatiif salaatul leeyli matnaa matnaan jenne. Salaanni halkanii rakaa lama lama ergamaan maalirra jee namaa gaafate. Salaanni halkanii rakaa lama lama gizee jiru manxuuqa. Mafhuumni isaa salaanni guyyaa rakaa lama lamaa mitiidha miireen mafhuuma silaa. Salaatul leeyli masnaa masnaa jechuun nabiidha deebisaa gaafiirra dhufe. Kalaamni tokko deebisaa gaafiirra gizee dhufe mafhuumni isaa hojjaan ta'u. Deebisaa gaafiirra dhufe salaanni guyyaa rakaa lama lama. Hin qabu jechuun jalaan fuudhamu jechuudha. Kalaamni tokko hoggaa deebisaa gaafiitiifis dhufe akkas jaaniin. Makhraja al-ghaalib laaluufis hoggaa dhufe ilaa waa saddeet deema. Akkasii amma ka asii kuni waaqi'a jechuudha. Waaqi'uma nuu himuu jira. Zaalika huwa ad-dalaalul ba'iid anil haqq kun akkuma reefuuti. Yad'u warri bitaa kun ni gabbara laman darruhu waan dararaan isaa aqrabu dhihoo taate bu'aa isaarra. Waani dararaan isaa bu'aa isaarra dhihoo taate gabbara jechuudha. Labi'isal mawla tumsaa ta'uudhaaf waa hammaatee aawoon kun. Walabi'isal ashiir shariika ta'uudhaafis waa hammaateehi. Bi'isaan kuni kalimatu zammin maqsuusun bizammiis ni jaaniin kalimatu zammin kalimaa zammiidhaati kuma ni'imaanuu kalimatu madhiiniitti akkas jaaniin. Inna Allaha rabbuma qofaatu yudkhilu naqa Maalirraayi qofa jechuu kana arkanne jennaan fi'lii khabara godhu. Wa minal qaa'idatil ma'luumati al-ikhbaaru bil fi'li yufiidul hasra akkas jaaniin. Fi'liidhaan khabareeysuun hasriidha farada. Khabara innaati ta'e yudkhiluun kun laha. Inna Allaha Allahuma qofaatu yudkhilu naqa. Rabbuma qofaan naqa. Eenyu? Allaziina aamanuu warra mirgaa. Wa'amilu saalihaati saalihaata kan dalagan. Saalihaata jechuun jam'u saalihatin. Mufranni isaa saalihatinidha. Wahiya maa dalla alayhi alkitaabu wassunna takkaa maa waafaqa shar'a waan hadiisaa qur'aana gaxxameeni saalihaata ja'an. Iimaana jechuun hoo cinda ahli sunnati wal jamaa biratti maa huwa al-iimaan? Eh? باللسان وعمل بالأركان. قول باللسان، قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالأركان يزيد بطاعة الرحمن وينقص بطاعة الشيطان هذه نونيات الخمسة عند أهل السنة والجماعة هنداو نونين في النلا الاعتقاد بالجنان وقول باللسان وعمل بالأركان يزيد بطاعة الرحمن وينقص بطاعة الشيطان هذه نونيات الخمسة عند أهل السنة والجماعة. أتبع كجبد الرافن جناتني خيسنك تجري خيات جنني سني من تحتها جلين، أي من تحت أشجارها جلين مكين إسيتي جج من تحتها ججون، أي من تحت أشجارها على اسم مضاف واسم ما يعلم جائز جج وان بك مغتون إن بقى الأنهار ججون لين أفر جج فاعلة تجريدي. إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن namni kayaatu ta'e rabbiin Muhammadiin tumsu addunyaa akhirattu falyamdud haa diriirfatu maniin sallaa maal bisababin haada haa fannifatu ila samaa'i gara samii haa ol darbatu muka isaa ol jirutti thumma liyaqxaa haa ifudhu takka haa iffannisu ichi booda haa laalu deemsisee ifudhuunsaadhaa kun keeyduhu jechuun ifudhuunsaadhaa kun takkaa iffannisuunsaadhaa kun deemsisee waan jibbu kanadha. Waan jibbu kana gartee rabbiin nabi Muhammadii tumsuu jibbuu kana diin kana ol qabuu jibbuu kana iffannisuun kun deemsisee haa laalu. Kana. وكذلك جتون استئنافية استئنافية دواوتين، أي من أول السورة akkuma aayatowwan dabre buusnetti. وكذلك akkuma aayatowwan dabre، أي من أول السورة awwala suurarraa qabne akkuma aayatowwan dabre buusnetti أنزلناه huun، أي القرآن كله quraana hunda buusne akkuma suuraa kana jalqabarraa ilaa hanga asitti buusnetti quraana hunda buusne آيات بينات haala ta'een haalli eessarraa dhufe jennaan saahibulaalii mafuula quraana buufamerraa aayata maanaan sii zaahira haala ta'een. وأن الله يهدي أماس ربين نكاجل من يريد نما فده ربين نما فده نكاجل ججوز بوزنه. تكا وأن الله أكربين تعليل بونجي في قوة التعليل جنتي وأن ربين قرآن بوسه مالي في جنان أكربين كاجل جج من يريد نما قرتي كاجل فده نما جلسوا فده سك جلسوا في من باب الاكتفاء خالي سك سمجج نما جلسوا فده يي maal jettan maaliif fakkeessuu gisee jettan haa fannifatuu namni nabi Muhammadiif rabbiin hin tumsuu jechuu yaade haa iffannisu ma'anaan kanaa keessi maali rabbiin ni tumsaaf jechuudha rabbiin ni tumsaaf akkasii jechuudha muutuu biqeessikum akka akkasiisani jechuudha akkasii inna allaziina aamanu warra mirgaa الذين اسم إنا خبر إسي غنا لفوتا ديمي ديمي فلا إن الذين آمنوا ور مرقا والذين هادوا ورين فرنجاو والصابئين ورين أرجي قبر لفن كين يمل أتفهموا جرا اسمي إن الذين سنرد أتفهموا جرا والنصارى نصارى والمجوس ورين بالتقبر ور إيران والذين أشركوا ور مشرك عرباتيس إن الله اللهان يفصل فردي قد جدو إساني جملة أسيتناتو خبر إنا تهجانين وجملة إن الله وجملة إن الله جملان إن الله جدو خبر لإن الأولى أكس جتو جلب الرئيسيتن إن الله جتون كني وجملة إن الله خبر لإن الأولى إن دراسني في ولمانو خبرتهاني جملة إن الله اسمي إسيدي بي خبر إسيد في مديرين إن الله جني الله فإن اسمي إنات يفصلون خبره جملة جملان اسمي بي خبره مالتها جنان ولمانو خبر إنا سنتان وجملة إن الله خبر لإن الأولى إنا دراسني في خبرا ويا قياما خيستي أدام باسوتا ظرفي معنى خيستي أكسف فسرن ويا قياما خيستي إن الله على كل شيء شهيد ملتا ألم ترى بين يا محمد هي العلمية لا البصرية ألم ترى جتون ija mataa gubbaa jirtu tanaan hin garree jechuu miti. Alam tara jechuun hiya al-ilmiyatu lal basariyatu ija mataa gubbaa tanaa miti. Ta keessaa san hin beeyne jechuudha. Ma'anaa gartee ilmiidhaati. Hiya al-ilmiyatu jechuu bira keessan lal basariyatu. Alam tara hin beeyne yaa Muhammadoo anna Allaha rabbi alam taraan istifhaamun taqriiriyyi. Istifhaamun taqriiriyyi jechuu maal jenna? Hamluka al-mukhaaxaba على الاعتراف بأمر مستقر على زن بأمر قدا بأمر مستقر عنده ثبوته أو نفيه ثبوته أو نفيه الران تنا ما لسنرا ثبوته يجو أما قل وني ثبوتك ألم ترم بيني بيته ألم ترم بيني بيته ثبوته يجو ألم ترم بيني بيته حملك المخاطب مخاطب خط دبته مجري نبي محمد حملك المخاطبة نمت هازو يتخازو على الاعتراف أمن الرد بأمر مستقر عنده أمري إسبير السبترت يجو على أمر نيزن بأمر نيغورا بأمر بكسر الرمد أبن الليلة بأمر مستقر عنده غودن بأمر غودن على زن بأتي جيرتن بأمر مستقر عنده ثبوته أو نفيه الراندنا مالي ثبوت ألم ترى بين يا محمد بيت ثبوت كن ثبوت أنت قلت للناس إنه نفي أنت قلت للناس سيبيانجي نافي أيو كبرما قلت دادا سيبيانجي جن نفي استفهام تقريري ده نفي ده أنكسي يا إنسان أن الله ربي يسجد له إساف سجودا من في السماوات ومن في الأرض وري تربان سمي دچي والشمس. Manii duraa san irratti axxafne, man fi samaawaati irratti axxafne, washamsu waman fil ardii sichumarratti axxafna, walqamaruu sichumarra geeysina, wannujuumuu sichumarra geeysina, waljibaaluu sichumarra geeysina, washajaruus waddawaabuus wakathiirun min annaasiis ichumarra geeysina. ومن القاعدة المعلومة أن المعطوفات إذا تكررت وكان العطف بغير مرتب يكون العطف على الأولى لا بغيره. خنم دراسة نرتجي خنم دراسة نرتجي eessarratti waaw kana laal, eessarratti hidhuu jirta? Man fi samaawaati sani manuma sani yoo murattabiin taate, yoo fa'i faadhaan summaa faadhaan silaaf akkas taate, man fi samaawaati irra hin geessinu, waman fil ardii, man fi samaawaati irra geessine miti, washamsu man fil ardii irra geessine silaa murattabiin taate. Wal qamaru hoo kanuma washamsu shamsii irra geessine, kanuma isa jala irratti axxafama gaafa murattab. Gaafa gayra murattaboo akkana jechuu, gaafa gayra murattab kanuma duraa san irra achi geessanii. ومن القاعدة المعلومة أن المعطوفات إذا تكررت وكان العطف بغير مرتب واوغا يكون العطف على الأولى لا بغيره. أكنا جانين وكثير من الناس نسكسما. من باب عطف الخاص على العام اعتمام وان اهتمامه اعتمامه متي اهتمامه، من باب عطف الخاص على العام. لا ها ما دجيت ها إني wanna silaa waggaa dachii namni dachii keessatti hees jenneeyu ka gaaraatis buuneemi, namni gaara keessatti hees rabbumaaf sujuude jechuu khaasiidha dubbate waljibaalii. من في السماوات إساف سجودان بيني أن الله ربي يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس الشمسينيس والشمس الشمسينيس نسجودا والقمر والنجوم شمسين اسما سجود، قمرنيس نجومنيس جبالنيس شجرنيس اسمات سجود يجو أنكسي ريفوها من في الأرض كزيني بيجو من في الأرض وان إلامي ديري ما يعقل إلامي والجبال ما لا يعقل يجو irratti axxafuu jirti, irratti axxafuu jira bar. Maal jettan? Yaa kanuma dura irra geeysa, kanuma duraa manii zallaa manii maniin ni sujuudaaf man fi samaawaatiin takka ji wa man fil ardiin wa shamsuun akkasi jechuudha. Waan ni godhu jiraame alam tara anna allaha yasjudu lahu isaaf sujuuda, manii sujuuda, wa man fil ardii sujuuda, wa shamsuu sujuuda, والقمر سجودا والنجوم سجودا والجبال والشجر خنا سجودا يجو مني رجيزنا ملي سماوات رجيز الدنيا ايه مال جدا مال جدا. أن المعطوفات معطوفات جن أن المعطوفات إذا تكررت وكان العطف بغير مرتب. قرآن بيانا مقررتين كتبه قال تقول وكان نمني ديولا لنجرا قرآن ديولا لا ها نرجع. ومن القاعدة المعلومة أن المعطوفات إذا تكررت وكان العطف بغير مرتب يكون العطف على الأول لا غيره. سورة عمران على سورة آل عمران آية الأبرف على أجرى بيجا بس هذا لا لا ينم. وكثير من الناس نس وكثير من بوداب مبتدا وكثير أمو هدون نمراته حق عليه العذاب عذابني سر الرجع حق أخنات خبر بغير مرتب. يكون على الأول لا غير وبراتي متي مال جئه وكثير من بودا مبتدا حق خنات خبر مبتدا وزوغ الابتداء بالنكرة وقوعه في معرض التقسيم معرض تقسيمات دفيه سلا نكرادان جمرون بقوا معرض تقسيمات دفيه جا معرض تقسيمه gariin namaa rabbiif sujuuduu jira jenne gariin namaa immoo sujuuda dhabaanii azaabni isaanirra ragge ma'arada taqsiimaati ma'arada taqsiimatti mubtadaadhaan jammaruun mubtadaa nakiraa godhanii fiduun ni tahaa ma'arada taqsiimaa bakka gartee taqsiimaa kunoo garii namaa akkam godhe gariin namaa rabbiif sujuuda jee wakathiirun haqqa alayhi al'azaabu no ma'a taqsiima jechuu gariin namaatu azaabaa isaanirra ragge معرض تقسيما جانين معرض تقسيم الدس أكن جت وكثير حق عليه العذاب نكزي ومن يهن الله نما ربي نسدك كيسو فده فما له إسافنتان من سنير من مكرم قدسان إن الله يفعل ما يشاء هذان إسلام في كافر تكاو غردي وراني لمان وراني مسلماتي في وراني كافرا فقيا لولا بدري ودي بيزن بالا غارا لما خصمان ججون بالا غارا لما اختصموا والمقدن توحيد ربي خيزت والمقدن فالذين كفروا أمو وربتا قطعت لهم ثياب من نار إساني تلفمته تكا إساني تلفمو تيزي وفني غردي بالدراته متا ساني قبار را إساني بوفما دمفي غردي بشاني إساني بوفما إسان غردي بيفما ما في بطونهم من الأمعاء والأحشاء غراچا بي مرمان ولي بي وني غرا خيز جرو إساني بيفما بقيا أجتو والجلود خلونيس بشان دمفاسنيني بقيا أجتو خان غرق غني خان رنقني ولهم إساني افتاد أماز برشوانيدو إساني جرى سبيل الراخانته كلما أرادوا أري بداهم كل موان فلنيدو بدرابه يا درا خيست فمن يقال لهم إساني نجامة دندما عذابا كان نما غباته حريقين كني فعيل الرد في مبالغة كبجاني عذابا كان نما غباته إن الله يدخل رب مقفانك حسريدا الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها إتشخيز النشال لمن من أساور غميلرا غميلين سنزكير خانتات مني غن من ذهبني ذكر خانتات صفة غونا نكرا بود دفه ولؤلؤا فاير خانتات ولباسهم فيها حرير إتشخيزت حريرا وبني ثاني.